to the followers of Prophet Muhammad alayhi salatu wassalam. Oduu keenya jalqabaatiin mootummaan Itoophiyaa araaraaf qophii ta'uu isaa nutti agarsiisuuf jecha hidhamtoota ABO waggoota dheeraaf manneen hidhaa keessatti dabarsan guutummaatti gadhiisuu qaba jechuun ABO WBO'n mootummaadhaaf gaaffii dhiyeessuun dhaga'ame. Mariin araaraa mootummaa Itoophiyaatii fi waraana bilisummaa Oromoo gidduutti gaggeeffamaa jiru guyyaa 5ffaa qabate gaaffii jajjabaan dhiyaachuun dhaga'ameera. Dhimma kanarratti gabaasa bal'aa isin biraan geenya. Oduu keenya isaa itti aanuun Ministeerri muummee Itoophiyaa Abiy Ahmed dhaaltuu gonfoo Saudi Arabiyaa Mohammed bin Salman bin Abdulaziz waliin mari'achuun himame. Ministeerri muummee Itoophiyaa mootii Saudii kana waliin maal mari'atanii dhimma kanarrattis gabaasa bal'aa isin biraan geenya. Oduu keenya biraatiin godina Harargee lixaatti namichi haadha warraa isaa kan ijoollee lama isaaf deesse qaama saalaa ishee ibidda itti qabsiisuun gube hidhaan adabamu poolisiin hime. Namni haadha manaa isaa akkamitti ibidda qaama saalaa isheetti qabsiisa? Poolisiin dhimma kanaaf maal dubbate? Gabaasa bal'aa dhageessu. Oduu keenya isaa xumuraatii fi biyya alaatiin Israa'el daa'immanii fi dubartoota Gaazaa keessa jiran ajjeesuu hatattamaan dhaabuu qabdii jedhan Pirezidaantiin Faransaay Emmanuel Macron. Pirezidaantiin Faransaay Emmanuel Macron ammoo yeroo onkololeessa 7 lolli jalqabamee ture Tel Avivitti imaluun Israa'el jajjabeessaa turan. Darbee ammoo Israa'el akka Gaazaa haleeltuuf waamicha taasisaa turan. Amma immoo Emmanuel Macron Israa'elitti garagalaniiru. Waldhibdeen addunyaatii fi Israa'elitti fufeetii jira. Dhimma kanarrattis gabaasa bal'aa dhageessu. Akkam jirtu daawwattoota hordoftoota Anolee Global Media. Oduuf odeeffannoo keenya guyyaa irraa qabannee dhufneetii jirra. Oduu keenya ijoo isaa amma isinitti hime guutuu isaa kan dhageessan ta'a. Hanga xumura sagantaa keenyaatti dhaggeeffachuun yaada qabdan gara koomentiitiin nuuf laadhaa. Viidiyoon keenya namoota hedduu biraa akka dhaqqabuuf ammoo like share godhuu hin dagatinaa isiniin jenna. Oduu keenya jalqabaatiin namichi qaama saalaa haadha manaa isaa ibidda itti qabsiisuun gube hidhaa cimaan adabamee jedhe poolisiin Harargee lixaa. Naannoo Oromiyaa godina Harargee lixaatti namichi haadha warraa isaa kan ijoollee lama deesseef qaama saalaa ishii ibidda itti qabsiisuun gube hidhaan adabamu poolisiin Harargee lixaa himeera. BBC'n miidhamtuu fi maatii isheerraa dhiibbaa gahuu maluu fi nageenya hawaasummaa isheetiif jecha maqaa ishee kan abbaa warraa isheetii fi akkasumas bakka jiraattu addatteerurraa of qusateera. Himatamaan dubartii haadha warraa isaatii fi haadha ijoollee isaa lama taate qaama saalaa ishee ibidda itti qabuun gochaa gara jabinaa irratti raawwate jechuun qondaalli poolisii BBC'tti himaniiru. Qondaalli poolisii Saajiin Ahmad Suufiyaan akka himanitti miidhamtuu dhuunfaa fi haadha warraa isaa taate irratti gochaan kun kan raawwatame akka lakkoofsa Itoophiyaa gaafa adoolessa 4 bara 2015 ta'uu qondaalli kun himaniiru. Madda miidhaa kanaa yoo ibsanis himatamaan kun dubartii haadha warraa isaa taate kana na waliin rafi hin rafu kan jedhu akka ta'e himaniiru. Sababa kanaan wal dhibdee gidduu isaaniitti uumameen qaama saalaa fi sarbaa haadha warraa bakka adda addaa ibiddaan gubuun miidhaa qaama cimaa irraan geeraa jedhan qondaalli poolisii kun. Dargaggeessa ganna 20 takka kan ta'e abbaan warraa kun yakkicha kana erga miidhamtuu tanarratti raawwateen booda battala poolisiin to'atamuu himan. Isaan booda ammoo erga dhimmichi qoratamaa ture booda gara murteetti darbamu eran qondaalli poolisii kun. Baadiyyaatti ibidda muka itti shidanii bobeessuun shakkamaan kunis dhibdee gidduu isaaniitti ka'e kanaan muka ibiddatti shidatanii turan achi keessaa baasuudhaan qaama dubartii kana gubuu himaniiru. Gochi gara jabinaa himatamaan kun haadha warraa fi haadha ijoollee isaa lama taate irratti raawwate kun ragaa namaa fi mana yaalaatiin erga qulqullaa'een booda manni murtii aanichaa dhaddacha gaafa onkololeessa 28/2016 ooleen himatamaa kana hidhaa cimaa waggaa 5 fi ji'a 6tiin adabeera jedha BBC'n Afaan Oromoo. Gochi himatamaan kun raawwate safuu hawaasaa kan cabsee fi miidhaa qaamaa fi xiinsammuu miidhamtuu tanarraan geessise waan ta'eef adabbiin kenname kun isaa fi fakkaattoota kan barsiisuudha jedhan Saajiin Olaanaa Ahmad. Naannoo sanatti miidhaan sasalphaan dubartoota irratti darbee kan mudatu ta'ullee yakki suukanneessaan akkanaa ammaan dura naannichatti dhaga'amee hin beeku jedhan Saajiin kun. Dubartiin abbaa warraa isheetiin miidhaan qaamaa irraa dhaqqabe kunis yeroo ammaa kana yaala argachuun haala fooyyee qaburra akka jirtus Saajiin Olaanaan Ahmad himaniiru.
baha Oromiyaatti ammoo wantoonni akkana deddeebiin dhagahamuu erga jalqabe bubbuleera. Mootummaan Itoophiyaa araaraaf qophii ta'uu isaa nutti agarsiisuuf jecha hidhamtoota hidhaa jiran alduree tokko malee hiikuu qaba jechuun waraanni bilisummaa Oromoo mootummaa Itoophiyaatiif gaaffii dhiyeessuun dhagahame. Mariin nagaa mootummaa Itoophiyaatii fi waraana bilisummaa Oromoo gidduutti marsaa lammaffaa Taanzaaniyaatti gaggeeffamaa jiru har'a guyyaa 5ffaa isaati. Marii kanaan ammoo qaamonni lamaanuu ammallee haala gaariirra jiraachuu maddeen adda addaa eeranis mootummaa Itoophiyaatiif ammoo waraanni bilisummaa Oromoo gaaffiiwwan jajjabaa dhiyeessaa akka jiru odeeffanneera. Marii araaraa tibbana ammoo hooggantoota waraana bilisummaa Oromootii fi mootummaa Itoophiyaa gidduutti biyya Taanzaaniyaatti gaggeeffamu jalqaba irratti hooggantoonni waboo haal duree jalqaba marii itti seenuun dura mootummaan hooggantoota siyaasaa ABO dabalatee hidhamtoota siyaasaa mana hidhaa jiran hiikee waajjiraalee dhaabbata siyaasaa kanneen ABO hedduu cufaman banuu qabaa jechuun fedhiin araaraaf jiru ifatti mul'achuu qabaa jechuun gaafataniiru. Haa ta'u malee ammoo akka gabaasaaleen tokko tokko bahaa jiranitti gaaffii waraanni bilisummaa Oromoo dhiyeesseef yookaan ammoo gaafate kana bakka bu'oonni mootummaa deebii gahaa dhabuu irraa kan ka'e mariin araaraaf jalqabame guyyaa 5ffaa irra jiru hanga ammaatti akka hin jalqabaminis himama. Ta'us ammoo maddeen kun kana haa jedhan malee guyyaa kaleessa gabaasa TV'n Keeniyaa Citizen TV baase akka agarsiisutti mariin waraana bilisummaa Oromootii fi mootummaa Itoophiyaa gidduutti gaggeeffamaa jiru haala gaariirra jira jechuun Citizen TV'n gabaaseera. Citizen TV'n ammoo gabaasa kana Agence France Presse wabeeffadhee jechuun akka gabaasetti mariin kun ammoo guyyoota itti aanan keessatti ni xumurama. Kunis ammoo qaama lamaan irraa milkii gaariin ni mul'ata jechuun gabaase. Hooggantoonni waboo akka himanitti ammoo mootummaan araaraaf balbala isaa kan banu yoo ta'e waliigaltee dhukaasaa dhaabuutiin dura hidhamtoota siyaasaa badii malee hidhamanii jiran atattamaan akka gadhiisan mootummaadhaaf gaaffii dura dhiyeessuu odeeffanneera. Dhimma marii araaraa qaamota lamaan gidduutti gaggeeffamaa jiru irratti gama waraana bilisummaa Oromootiinis ta'ee mootummaa federaalaatiin wanti dubbatame hin jiru. Oduu keenya isaa biraatiin ministeerri muummee Itoophiyaa Abiy Ahmad dhaaltuu gonfoo Saudi Arabiyaa Muhammad bin Salmaan bin Abdulaziz waliin mari'achuun himame. Maricha irratti ammoo riiformii misoomaa fi dinagdee akkasumas dhimmoota Saa'udiin qaxanicha irratti qooda akka qabduuf waloo irratti dubbachuu isaanii ministeerri muummee eeraniiru. Biyyoonni lameen dhimmoota tarsiimaa waliin hojjechuu fedhan hedduus qabu jedhan ministeerri muummee Abiy. Kanaanis ammoo koree ministeerota waloo hundeessuu gama Saa'udiiniitis haala kaffaltii idaa fooyyessuu tumsa dhiyeessii anniisaa dabalatee misooma faayinaansii Itoophiyaa gama riiformii dinagdee gooroon deeggarsa akka kennituuf waliigalteerra gahamuu ministeerri muummee Abiy Ahmad ergaa karaa miidiyaa hawaasummaa isaaniitiin dabarsanii ni mariiru. Oduu keenya isa xumuraatii fi biyya alaatiin Israa'el dubartootaa fi daa'imman Gaazaa keessatti ajjeesaa jirtu hatattamaan dhaabuu qabdii jedhe Emmanuel Macron. Erga lolli Hamaasii fi Israa'el gidduutti jalqabe biyyoota lixaa keessaa Israa'el cinaa dhaabbachuun hanga qaamaan imaluutti mari'atanii kan turan Emmanuel Macron Israa'el deeggaraas kan turan amma immoo Israa'el waraana dhaabuu qabdii jechuun ganama kana akeekkachiisan. Israa'el daa'immanii fi dubartoota Gaazaa ajjeesuu dhaabuu qabdii dhaabuu baannaan rakkoo biraatu dhalataa jedhan pirezidaantiin Faransaay Emmanuel Macron BBC waliin turtii taasisaniin. Addatti gaaffiif deebii masaraa Eliyaasee keessatti BBC waliin gaaffii taasisaniin dhukaasa dhaabuun Israa'el fayyadaa jechuun daa'immanii fi dubartoota boombiin haleeluun sababni itti qabatamu hin jiru jedhan. Israa'el mirga haleellaa ofirraa qolachuu qabduuf beekamtii ni kennina kan jedhan pirezidaantiin Emmanuel Macron Gaazaatti haleellaa boombii akkasii akka dhaabdu hatattamaan gaafannaa jedhan. Garuu Faransaay gocha shororkeessummaa Hamaas ifatti akka balaaleffattus cimsanii dubbatan. Inuma ammoo pirezidaantiin Faransaay kun qaamaan imaluun yeroo lolli jalqabe deeggaraa turuun isaanii ni yaadatama. Faransaay akkuma Israa'el, US, UK fi biyyoota lixoo biroo Hamaas akka dhaabbata shororkeessummaatti ilaalti. Hooggantoonni biroo kan biyyoota akka Ameerikaatii fi UK dabalatee waamicha dhukaasa dhaabuu isaan dhiyeessanitti akka dabalaman barbaaddu jedhamanii kan gaafataman Macron akka dhukaasni dhaabbatu gaafachuutti akka dabalaman abdii qabaa jechuun deebisan. Israa'el seera addunyaa akkaataa wal gusimuun maadheewwan waraanaa itti xiyyeeffattee haleeluu fi
miidhaa namoota nagaa hir'isuuf tarkaanfii akka haleellaa dura akeekkachiisaa kennuu fi namoota akka baqatan akeekkachiisuu qabdii jechuun himan. Yaa'ii gargaarsa namoomaa Gaazaa ilaallatu Paarisitti taa'ame guyyaa tokko booda Maakiroon yaanni guduunfaan mootummoonni fi dhaabbileen walgahii sanarratti argaman hundi irratti walii galan jalqaba dhukaasni namoomaaf akka dhaabuu barbaachisu sana booda ammoo dhukaasni akka dhaabbatu kanaatu namoota nagaa shororkeessitoota waliin hidhata hin qabne hunda eegaa jedhan. Qabatamaatti namoonni nagaa boombiidhaan haleelamaniiru, daa'immanii fi dubartoonni manguddoonni boombiin itti darbatame ajjeefamaniiru jedhan. Kanaaf ammoo wanti akka sababaatti kaafamu hin jiru, seeraan ala. Kanaaf Israa'el haleellaa akkanaa akka dhaabdu gaafannaa jedhan. Seerri namoomaa idil addunyaa cabuu fi dhiisuu murteessuun gahee isaanii akka hin taane eeran. Pirezidaantiin Faransaay Emmanuel Macron, ministeerri muummee Israa'el Benyamin Netanyahuun yaada Macron dhiyeessan kanaaf deebii saffisaan kennaniin biyyoonni Israa'el osoo hin taane Hamas balaaleffachuu qabu jedhan. Yakkoonni Hamas har'a Gaazaatti raawwataa jiru boru Paaris, New York bakka addunyaa kamittuu ni raawwataa jedha ibsi waajjira Netanyahu raabe. Israa'el fi Faransaay ganama kana wal dhabaniiru. Ameerikaa fi Israa'el ammoo erga wal dhabanii arri guyyaa afuraffaadha. Biyyoonni lixaa Israa'el deeggaraa turan amma maaliif of duuba deebi'an kan jedhu gaaffii addunyaa maraa ta'eera. Daawwattoota hordoftoota keenya odeeffannoo namaaf qabanne kanuma. Odeeffannoo kanaaf kan biraatiin angolitti dachaanutti olmeenni kan nagaa isiniif haa ta'u.